kun sagale bilisumma oromotim sagaleen bilisummaa oromoo guyyoota kibxataa jimaataa fi sanbata ganama sa'aatii 6 walakkaa haga sa'aatii 7 galgalaa ammoo sa'aatii 6 haga sa'aatii 6 walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa haga sa'aatii 8 galgalaa ammoo sa'aatii 7 haga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa kiloohertzii 7175 yookiin dambalii giddugaleessaa kiloohertzii 8037 irratti akkasumas dambalii gabaabaa meterbaandii 19 kiloohertzii 15420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan oromoo fi afaan amaaraatiin wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa oromootiin. Fagoof dhiyoorraa karaa raadiyoof interneetaan kan nu caqasaaf daawwataa jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya akkam jirtan nagaan keenya ulfinaa bakka jirtan maratti isin qabu sagantaa keenya irraa keessatti qophiilee qabnu tartiiba isaa isin beeksifnaa jalqaba oduutu dhiyaata. Du'aan boqotuu Jaal Tasfaa'ee Baqqalaa ilaalchisee ibsa gaddaa adda bilisummaa Oromoo oduutti taansinee isin dhageessisna. Marii miidiyaan SNN Dr. Baaroo Qannoo waliin amma dura godherraa kan fudhanne kutaa 2ffaa fi isa dhumaa xumura sagantaa keenya har'aa godhannee jirra. Hanga dhumaa akka nu waliin turtan isin affeeraa oduudhaaf gara jaala yaantuu bulchaatti isin dabarsina. Irra deebi'uudhaan ashama akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamu sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa oduu sa'a kanaaf qabnu qabannee dhiyaannee jirra. Oduu waliin Anayyaantu Bulchaati. Itiyoophiyaa keessatti daa'imman miliyoona 16 ta'an deeggarsa akka barbaadantu ibsame. Itiyoophiyaa keessatti daa'imman lakkoofsaan miliyoona 16 ta'an deeggarsi kan isaan barbaachisu ta'uun ibsameera. Daa'imman lakkoofsaan hagana ga'an balaa kanaaf kan isaan dhaqqabsiise biyyicha keessatti rakkoo nageenyaaf walitti bu'iinsa hongee fi buqqaatii irraa ta'uun heeramee jira. Lammiilee Itiyoophiyaa miliyoona 30 ol ta'an gargaarsa akka barbaadanii fi kanneen keessaa walakkaan isaanii daa'imman ta'uu kan hime dhaabbata mootummoota gamtoomanitti jaarmiyaa daa'immaniiti. Kana malees biyyattiitti lammiileen sababoota adda addaan qe'ee isaaniirraa buqqaan miliyoona 4.3 gargaarsa akka barbaadanii fi baqattoonni biyyoota biroo miliyoona 1 dhiyaatan biyyattii keessa jiraachuunis ibsameera. Hojiilee deeggarsaa Itiyoophiyaa keessatti taasisuuf kan isa gargaaru deeggarsa maallaqaa akka bara 2023 gaafate keessaa doolaara miliyoona 673 irra jireessaan kan hin argatin jiruu fi lammiilee deeggarsa barbaadan kanneen alaan gargaaruuf ammayyuu doolaara miliyoona 486 barbaachisa jechuun kan ibse ammoo UNICEF'i. Dhaabbanni gargaarsaa biyya Ameerikaa USAID sagantaa nyaataa addunyaa deeggarsa namoomaa kana dura sababoota adda addaan addaan kutanii turan ji'oota muraasa dura itti fufuu jalqabuu beeksisuun isaa ni yaadatama. Dhaabbileen gargaarsa namoomaa kanneen akka dhaabbata mootummoota gamtoomanitti jaarmiyaa daa'immanii UNICEF'ii fi dhaabbanni gargaarsa biyya Ameerikaa USAID faan biyyattii keessatti daa'imman dabalate lammiileen deeggarsa namoomaa barbaadan hedduu ta'uu fi dhimmi kun qaama ilaallatu maraan irratti hojjetamu akka qabus ibsanii jiran. Kufaatii qabxii barattoota kutaa 12ffaa akka bara 2015 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti darbeef ministeerri barnootaa itti gaafatamummaa fudhachuu akka qabu miseensi paarlaamaa Dr. Nagarii Leencoo hubachiisan. Baroota walitti aanan lamaaf bu'aa qorumsa biyyaalessaa kutaa 12ffaa galmaa'ee hordofee ministeerri barnootaa gaafatamummaa akka fudhatuu fi qorannoo walabaa akka geggeeffamu koreen dhaabbii paarlaamaa Itiyoophiyaa gaafate.
mana mare bakka buota ummataatti koreen dhaabbii misooma humna namaa bobbaa hojii fi dhimmoota teknoolojii roobii dabree dhaabbilee gaafatamni hordofuu kennameef keessaa raawwii ministeera barnootaa qoratee qajeelfama kennee jira. Walitti qabaan koree dhaabbii mana maree bakka bu'ootaa Dr. Nagarii Leencoo fi ministeerri barnootaa Prof. Biraanuu Naggaa waltajjii raawwii hojii dhaabbatichaa gamaaggamuu irratti yaadaa wayita walfalma miidiyaalee hawaasaa gubbaatti mul'atee jira. Walitti qabaan koree dhaabbii karooraa fi raawwii damee barnootaa qoratu kata'an Dr. Nagariin kufaatii barattoota kanaa salphaatti laaluun bira darbuun sirrii miti jechuun sababoota kufaatii kanaa duuba jiran beekuuf qorannoon qaama walaba ta'een akka geggeeffamu waltajjicha irratti dubbataniiru. Haaluma kanaan ministeerri barnootaa ergama damee barnootaa hoogganuuf kennameef irraa akka ka'e bu'aa gadi aanaa galmaa'eef gaafatama fudhachuu qabaa jedhan. Baroota dabran lamaan qofa barattoota qorumsa fudhatan miliyoona 1.6 ta'an keessaa muraasni qofa darbuu isaanii sababni kenniinsa qormaatichaa jijjiiruun hanna qormaataa hambisuu akka ta'etti gabaasni dhiyaatu gaamitii jedhan Dr. Nagariin. Kufaatii kanaaf sababa hedduun jiraachuu malu waan ta'eef ofii keenyaan dimshaashatti sababni isaa kana jennee bira darbuun hin ta'u. Yaanni hooggantoonni ministeerichaa kennanis immoo qorannoo gadi fagoo irratti waan hundaa'ee nutti hin fakkaanne. Kanaaf qaama walabaan haa qoratamuu ejjennoo jedhu qabnaa jechuun ibsaniiru. Torbanoota dura ministeerri barnootaa Prof. Biraanuu qorumsa biyyaalessaa bara 2015 akka lakkoobsa Itoophiyaatti kennameen barattoota qormaaticha fudhatan keessaa 50% isaa ol kagalmeessan warra qoraman keessaa 3.2% qofa ta'uu himan. Bu'aan qormaataa kun akka biyyaatti rifaatu guddaa kan uume yoo ta'u Prof. Biraanuu fi dhaabbata isaan hoogganan irratti komii guddaa kaasee jira. Oduu gaddaatiin miseensi buleessi adda bilisummaa Oromoo Jaal Tasfaa'ee Baqqalaa du'aan boqotan. Jaal Tasfaa'ee Baqqalaa dhiya Oromiyaa godina Baha Wallaggaa Ona Kiiramuu keessatti dhalatan. Jaal Tasfaa'een nama maatii ijaarratanii fi abbaa ijoollee 5 dhukkubsatanii osoo wal'aanamaa jiranii onkoloolessa 22 bara 2023 guyyaa kaleessaa du'aan addunyaa kana irraa boqotan. Sirni awwaalcha isaanii har'a magaalaa Finfinnee naannoo Wingeetitti bakka maatiin jaallanii fi firoottan isaanii argamanitti raawwateera. Addi bilisummaa Oromoo du'aan boqochuu Jaal Tasfaa'ee Baqqalaatti gadda itti dhagaame ibsachuun jaallan maatii fi firoottan isaanii akkasumas uummata Oromoo bal'aaf jajjabina hawwinaa jedheera. Dhaggeeffattootaa hordoftoota keenya ibsa gaddaa addi bilisummaa Oromoo du'aan boqochuu Jaal Tasfaa'ee Baqqalaa ilaalchisee baase oduuttaan sun isinii dhiyeessina. Oduuma gaddaa wal fakkaatuun qabsaa Oromoo gameessi Abdiisaa Abbaa Duulaa onkoloolessa 9 bara 2016 akka lakkoofsa Itoophiyaatti du'aan addunyaa kana irraa boqochuun dhagaame. Qabsoo Oromoo keessatti qooda isaanii baataa akka turan qabsaa Oromoo Abdiisaa Abbaa Duulaa abbaa isaanii Abbaa Duulaa Abbaa Joobirii fi haadha isaanii Aaddee Hamiidaa Abbaa Garoo irraa godina Jimmaa Ona Gommaa magaalaa Aggaaroo bakka Bunnoo Barrii jedhamutti bara 1966 akka lakkoofsa Itoophiyaatti kadhalatan yoo ta'u barnoota isaanii sadarkaa jalqabaa mana barumsaa Raas Dastaa jedhamutti kabaratanii fi kutaa 9-10 immoo achuma magaalaa Aggaarootti akka baratantu himama. Dhiibbaa saba isaanii irra gawoobsuu dadhabuun barnoota isaanii addaan kutanii gara qabsoo Oromoo waayillan isaanii kanneen akka Abtee Taarraqeenyii fi dhalatama Aggaaroo katee Abdur Qaadir Fahiin geggeeffamutti kamakaman bara 1983 akka lakkoofsa Itoophiyaatti ta'uunis hubatameera. Bara mootummaa ce'umsaa addi bilisummaa Oromoo chaartera keessaa dhiibamu hordofee bosona geeraa fi guumaa keessatti qabsoo hidhannoo adeemsisaa akka turan akkuma alli biyya keessaa hammaataa dhufeen gara biyya Saudi Arabiyaa imaluun qabsoo uummata Oromoo dinagdeen tumsuu itti fufan. Haala kanaan osoo jiranii bara 2010 haati manaa isaanii jalaa boqochuu hordofee dhibeef kasaaxilaman. Biyya Saudi Arabiyaatti wal'aanamaa turuun bara 2011 gara biyyaatti deebi'uun isaanii himama.
باراكو مالاماف كودا شانم مودي بياني غربيه مصري امالون كايرو كيس جراچا كاتريوتو قومني ساني تيماچون امس غربيات كادي بيان ديبيسان مودتي رادم دمچو ددبونون كولولي سسغال باراكو مالاماف كودا جا كلاكوف سيتيوبياتي دوان ادنيا كنرا بوكو تنيجران سغالين بلي سومارومو دوان بوكوچو قبسا اورومو ابديسا ابادولان غداي سايب سچا لبو يسا حاق انانيتو ماتي فروتن وايلن قبسو يسا في امتو رومو مراف ججبنا هاونا جنة تمر الرتيس ادو قداتين قدنا شواكابا انا والرجارسو غندمي قروبا دي ساكي ست انكولو لسا كد افر براكو ملماف دي قدمي سا ديشي دتون نبي بينا موتا تربا جيسون برامي Mungkulole sakut afur barakuma la mafdi gida misadi godina shawa kaba ona warra jarso ganda migro ke sati datota pipin daiman dabalate na monitor ba jefamun agamera. Jirata ganda migro badde sa kataif abbani sana mota jefaman ke sa tokota u kadubbatu abtamu gabayo abbani sa obbo gabayo gamma chuguya ke sana anno sa ajati osola fakonna sani timid amfach asa jirani ajjefamu adisi standardi tihime abbani sa obbo gabayo gamma chug ote bula oto ojikonna rajru humno tamotum mambil tiginna ummatati bobba sena jefamu fi abbani sa namanaga namawa sabrat futatamak abuf hariro garik abutawu himera Battalu mabbani sa ajje faman zanatti namon nibiro sadi. Mnoto makanana ajje famu fi yero gara gara tihad o lila maaf daimman lama dabalate ganda migro badde sa ke sati. Dim shashu matti namon nitorba ajje famu su dabalundu bata. Namota ajje faman ke sa muradne kam makan herame. Obbo gabayyo gammachu damise saggu shure haptamu fi irrana ya ya murasataun heramera. Kana males mucha obbolesa abbaisa kate shallama gammachu sodda abbaisa jimadu feerafi obbolesa damana abbaisa nuguse mulata jedaman humno takunnenin onaku yutti damani akajirani fi namni wallahi sanite obbokase tafasa jedamu sababa refa abbaisa obboga bayo gammachu kasef qofa onaku yutti dame kanargamu taus addis standardi time abtamun Bifuma walfakkaatu non kololessa kudha shambara kumala maafdi gidami sadi giddu gala oromia godina lit ashawa ona jaldu ganda kibetti waraan nira yaetti sabiya bilti ginnan ajajamu namota nagaadi dama ol bakka tokkotti fitu addibili summa oromo ipsa on kololessa kudha sadi bara kumala maafdi gidami sadi baaseni fomsunisa niyada tama addibili summa oromo abaon ipsa baase kanan Tarkan fi su kanne sawarani motumma bilti ginna umata kenya ratrawati u ittifufa ajjecha jumulati kajede. Ittifufu nis kungocha fashistumma daranu dinumma umata afkaban ittimullifata jiranida wantef. Adibilisumma oromo aba ungari jabi sebalale fata durasni abbata jede. Ipsa isa onkolole sakut asadde barakumala mavdi gdemi sadi base darbe kanan. Egan nagge fatto ta kenya kabajamo fi jalla ta musa galebri su maoro musa ganta fan romo irra odun sa kanaf qabanne dianne kanuma ga amati qopile fan fanabwa Agge fattotaf dawatso ta kenya kan nagab dawata jirtan kun sagaleb lisummarmo meter bandi kula sagal kilohertz ku makula shanif dibbala mafshan tamarrat akasumas kara facebook page youtube fi marsariti kenyan gama kesan darbajruda kopin kenya duisin nagesune galetifufa amma gama duan bokotu jal tasfai bakala ilalse ifsegadda adab lisummarmo tsinchesisna Thank you.
إبسا قدى دوان بقاتشو جال تصفاي بقالا إلالكي سيكي نمي جال تصفاي بقالا يا أوروميا قدين باهوال لغا اونا كيرامو كيستي ألتن برنو تيساني سدر كادروا في لما فا إرغانا نويت ألتن اتت عمراني بودا كورما تبي يوليسا كتاكور لما فا قبط يولانا غل ميسون ينورسيتي هاروميا سيناني ديگري جل قبا بي ايس سين ميسوما قونان أرغتن اتفونيس ديگري لما فا ميسوما في كنون سبوسونان ينورسيتي ساينسي قونا أفسالا كمبي سويديني تي أرغمرا براتاني ايب بفمانيرو كاناماليس MBA Project Management دان Cambridge International College BUK را أرغتانيرو سرطفكي تلينجي ققبابو غرغراس بيكيسا أكسومس أفريكا كبافي USA كيسا توردفون بدافة مانيرو وجيد أبتا غرغرا كيسا تي إثيوبيا إندونيسيا سودان كبا سوداني في USA كيسا تي من ديفة ماني حجتا تورانيرو جال تسفاين برادرق قمائي ساني رائي غالي نمك أرو سرباب مرقر لنما مرماني في نماميد أما سبعي ساني فقوك أما قدى كابان توران أكو مسرني درقي كوفي أدي بلسوما أرمو أباون موتو ماچ أومسا كي ستر ماچوه غالين ينورسيتي هرومياتي براتا وسوجراني بطلومان كوبي أفان أرمو دوبسو في برسو أكاسوماس سينا أرمو درساني برچون برومسانا برقلاني سغل سغل تمي توكو هنگ سغل تمي لماتي يرو برنو تيساني وريغون عواس أرمو مورا ينورسيچا كيسا في گندو تباديا حرار گيبا كيس جران كيس ديمون وطنون برسي ساتوران يرو سانا نمني أفان أرمو دوبسو في برري سبا يتكاتوري كاناف أفان أرمو أكا أفان برنو تاتي ببلتو گوچو أكا سمس سينا أرمو برسيسون أكا أمان دمكي مرگيسا فالمتوف غماچا گودا سينا هندگن كينا ترانيرو كيساتو يرو سينا أرمو برسيسا تران وللو برسوت وان دنديتي أدى كبانيف وللو كوبيساني أمات أرمو إسا بكبرا إرادو فيفي إسا أرميا بها كيسا جرورك إچتاني والبرسيسوران أمات أرمو برات جالالافي فلتما گودا خوراتانيرو أكفا كينياتي ويا أيانا سرني أدابلتوم بحاري فامي براكولاني ساقل ساقل تميلا مكبا جامي باكبو أبراتو تو أرمو ينورسيتي هرومايا تاون وللو تو كما إلمان أرمو إبستو كوبيساني دوبيسون إلمان أرمو كان باكا كباجة أياني چاتي أرغمان جالال أرمو مان والتي باكسانيرو جال تاسفاين إرغو جيتي بوبانيس كابينيا في بيكم ساقبانو توهن قساتين قابسو أرمون مرغيسا ملك أبي دي فاچوف قدو أكا في تباوف شورا قدى نما بحاتا ترانيدا كيساو بروتان ديهو أستي أغوبرا والدا أغيسو تا أرمو إجارو في جلت ديمو فولا فولان والدا أغمما ماتماتت إجارون أكا أرمون بيكم ساقبون بيئسا أرمي عافي سبايسا أرمو وان فايدو جتوف نما جي لينجا تباتا ترانيدا كرادراس إمام من نبي يتي كيستي بو أكا إنفايدا أرمو إنشرف نغوچوف غورسافي ورقا قرانو غرغرا ديسون ياد بلچاتا نمغوماچا ترانيدا غمبران يالتاسفاين بركوم علماف قداني سديت فلبانا قداشن يرو هوغني ادبل سوما اورومو غربيات ديبو كوري سيمانا كيستي هرمانا گودا قواچا نمتوريدا يالتاسفاين بروتاديو اسيتي هوجيدون فايساني يگلون
غرسات أني أسوه جتا جرانو چنان إمو برنوت إساني ديگري سدفا PhD تمرو فوجي قرانو ريسرچ ججيسا أسوه جراني لقبا كتسا إسا مدتين يالما تراني أنكولوليس ديگدمي لما كمالما في ديگدمي سدي خليس الدنيا كان را دوان بوكتن جل تسوين أنجا غافة دوان بوكتني تي مرقسب ورمو كبايسيسو كيستي غمهون دان غماچ غدا غدا ترانيرو جل تسوين نماماتي إجارتني في أبا إجول شنيتي الدبل سمم ورمو أباون دوان بوكتشو جل تسوين بكالاتي قد ترغمي سچا ماتي في فروتني ساني أكسماس أمت أرومو أف جدو إسان نبيف ججبن هوا كابساوان نكوفا كابسون إتفوفا جفنو أمت باللاف دبل سمم أرومو أنكولوليسا ديگدمي سدي براكوما لماف ديگدمي سدي فينفيني توتاف رگی فتوتا کینیا کوپی کینیت عمر را گینیا جرا ماری میڈیا نے سنن ڈاکٹر باروک انولین امدور گودرا کم فرنے کوتال مفاف اسات عمراتا اتدادا فردا دكتور ميغرا سا ركونا نو سناتين دي مندورا توقالي سنكا كاسم تجرا وانت سيروتا الدنيا لفكات كنا سيروتا الدنيا لفكات كنا اينيو تو انفورسي غدا ولك ادرجرا تريدا وانغاريدا امتا الدنيا رجروف نوجتا غرو وراك اباهر ورموتون نيساني كيستي حموتان امني سغلين قمني بيا أمريكا كان كيساتي سيرساني أكو مني هتوف أي يما نندوك أوي منا كبا موتمان يو كأي أمتا كان ميروف كأي أمني كأوي تين كأي فرائي تسو فكران دوتي سيرة تماني سيران أمني كأوي داتا بيا سنة كيساتي بيا أوليلي منا كيسا ورومون أولي سبيدو كون كبا نتي موتمان أبا إرية كبر بارد state of emergency اتلاب سي مرغ أمتا رامول كتي سيري الدنيا إسنام دوبستان كون أك أينيو تو أجير رأوشا أماني كينيو سيري كون رتي جيرا قوغو جا كيسا جرامي ساكنا أتو تكوشينو إبسيتاني
umanik serona dunia kon serba bereda tu jira United Nations serba bereda kaba Geneva tu serba bereda tu jira even wari EU serba bereda kabo AU nu jo Africa Union EU kaba fimfejira garu ummata Kenya fimbirmanne acuma ambojal acuma jajiti umanni midamajira gedotu umanni midamajira as shambu keset kuno begi keset umanni midamajira seru kuna yomo jiro kamitis umanni Kenya kana kesas bauranda me isa kana cuma lti tokati brana da bertani rakol ia oromia kesa jiro kunimmo amma isin tarresitan sun ukubada darbota bela wal kabate ummata hedutu midamajira Aku mafayati yu rakon ku merako akkamiti. Yo kani ronjidu gargars akkami barbada, gargars atatama malfa barbada. Umatakana bararu tifime rako da, barari yo kani mo emergency aid akkamiti sani gargaramu kabujetani ya sumani le tunayib sitani. Baye gari da gafi ba bareda kasti. Duga baye ba bareda da. Ila. Adunya kana ratisera baye ba bareda barifa majira. Biya seri jirut biya demokrasi atau seri malib dapat warat abu gargaruf. Aka ini ciman warat abu kan himine fiti seri ba. Malif sama fakenya biya Eropa kan kesa. Nabi toko dapat kata biya ala dan nationality sani kan argeti biya kan tidufe. Ati guraca ati biya Oromia radufte ati barod ati guraca. Ani adid asyik tenalat ejede, nami dun dando. Malif seri tu jira. Seri, wan isaf kene anafis kene jira. Dangga kau tidak bun dando, dangga saat tidak bun dando. Mereka saat tidak, mereka kau tidak bun dando, mereka saat tidak bun dando. Kun yotesya masir naga dal leilal tevi, ada oromo kena leof dat teilal tevi. Kapsol oromo guru leof dat teilal tevi. Exactly kana. Oromona makabso amma gochajiru kana yo giddu dan fude si de bisa so amma gochajiru danga na ma ke sa chapse miti mana na ma da ke miti kreniti duajirus kreniti belajirus kreniti umajirus mana itti dalat gende itti dalat biyet dalat ke sa kun kani gudda da beta kanaf gafiyat na gafat ser idobiya demokrasia ta Orang abah orang rumah kami orang Frank kami nafi gacana teh itu akak orang rumah kami tinjau nafi apa dah international law jadi share adunya alih nama oleh bulu kami jadi kan Islam pasal is kanaf kerubiah ke diktator biak ke koloni fata empire Ethiopia seri kan ini bau fi warraj iciman kuni share sana rati di atas ni warra kan Kumani ajaisani akabitati kupafa. Kanafi, sera adunyambas tukuni, isan amma fakenya of international law chapter afurafa ratikanjiru kuni, maljeda, the United Nations Charter is an instrument of the international law and the UN member states are bounded by it. Yeda. Ethiopia nama misensa United Nations itu. Utu nama demokrasi sirni seri kesa jiru ta eti kana chapsu hingkabdu. Kuna amma option ibrano ufidanu ufaka kapsao tati. Seri adunyankai kanada. Isingeru seri adunyankai tarkanfi toko miti tarkanfi lama miti tarkanfi sadimi tarkanfi kuna nchapsitani sire kenya ratinu ajiz ajirtu mana kenya ratinu beles ajirtu nufit ajirtu kanaf falmachu kanabati bilisuma seri kana seri kuna chirati bae barede bae jechun maini ati seri kana himte tarkanfi ati ofike egu fulatu hundi Ak mirgata etti si gargara maajecha. Seera kana tunne ege utuntan atikate seera kana chapsitani tarkan fikunan chapsitani manako kesatti. Uftarina ajjesa jirtu kana boda waan barbaachisate ofegu dafi tarkan fi barbaachisate fudadda kajettu si kesatti kaasa humna kapsoda bala.
toftaq ab softar simok ab so adda adda atti agargaramtu sigafata amma yobar bachsate ajajota warasi mid ajran kanadatelle qamani sato serani sato confrontiti gotutti mirga qabdu kana poketiki kis kaatetti falmattu addunyani lik ab sonke akragafifame argisi sajechu da male sera sana sega miti jecha tokko kana kana nu fitagafike soger kabasa salam mafa ummati kenya gargarsa amma akami barbada gafi gargarsa hala amma kana kesa jirutti gargarsa akami godamu fi kabaje amma dubbin akkoman silas gel kabaratti si kase wan barbachi su baye ninjira garu wan barbachi su kana funanani akkata initti duguma ummata kana biraga ufde muhingona yojedan karansa yu hinjira jarri worri toftaba fatani balon in pregnancy metadi ba fatani jira no akkawanti sun intane godu kana jira garu wanati na gafatte gafi malto barbachi sa emergency ad maljet jurutte watu jira cure and care kanjel tijira onni fayisuf gargaru mai ni gargarun tokofa namonni dukubsatani ciisan kuni dura wan kukubasani kan identify gode ogesi fayya itibarbachi se ogesi fayya wan kana kulkulese lafaka udando jirachu kap lafasana ogesi fayya kambarate woni te jirachu kap ogesi fayya kuni mo wan itimbragau sana fakenya itinake diga safud elal laboratory defetini sabarbachi sumala kanettinake qoricha kennuf qoricha busa kana fakenyaf qoricha antibiotika kanettini bacteria kana jesu dando antiparasit kan parasita dadda kana jesu dando ma koso faje du parasitia dadda kana bo qorichonni kuni sabarbo gesa faya sabarbachi sa tulsi itin inni dukuba kan identify godu sabarbachi sa lamma fa idotti dukubsata kana legodu mana fi sirewe ille mbarbachi sa alif lafatti futet na madibito koyo dufe accitti fute allomarratti tirunga at least na mota kana yota isremo lrati ci darballe mana adrasha woyto ko koppesani accike satti sire darba sire olrakka anille sire dibato ko malgodani isakani na mota kana accike satti fudani yerodaf malkende tacitti qoricha kennita fi bishan worra goggoge jir worra duguda dabe kanaf kara igasani urte infusioni kana kennitafi akkasan qamisani kun igisani kun deme oftiko barani qamisani kun goggoginarra bae akkanitiko ni godugota inisi barbachisa erga siti dubbini ni afu keri amma security da kana sitasa jiro kuma sitasi ingene curi kana ogesa vaya si barbachisa instrumenti risorsi kanaka itti laboratori igasani lefudani lalani si barbachisa idotti koricha kenitu si barbachisa adarasha si barbachisa sire si barbachisa frashi si barbachisa infusioni addadati koricha kesitu kana si barbachisa kanaf challiste ma wonni gote gadinistu malif kana godama akkasamuna motibiye kenya tinamni kenya iroyadu ahana dukubejira koricha tokodatte kenitafati qoricchi kuni ganna buusee jira na fayyisee jira jira sin fayyifne sitti weeyyesse qoricchi fakkeenyaaf qorichaati torban tokko fudhattu antibiyootik faa qoricha korrote qoricha malaariyaas yeroo gabaabaa tokko kanitti fudhachuu qabdu hin jira qoricha TB yookaan tuberculosis kanatti yeroo dheeraa fudhattu jira qoricha garaa kaasaas kanatti guyyaa shan guyyaa kudhan fudhattu jira kanaafi sireen kun addaraashi galmii wayiin barbaachisa erga sana ba'anii fixanii booddee immoo keeriin lookaal gara manaatti yoo deebi'an lookaal health care kan naqanii gorsarraa fudhatan kan naqanii dhukkubi qorichi isaanii itti fooyya'e moo hin dhiifne qoricha sana jijjiirruuf moo hin jijjiirruuf amma wanti sun akkamitti jira jettee ergasiitii discharge gootaa jechaadha siistema akkasii kanafaa barbaachisa emergensii silaatii amma utuu mootummichi nu wajjiniin hojjeta ta'eeti ilmaan oromoo biyya alaa jiran kun wanti inni gochuu danda'u siroota kana hospitaalota adda addaa deeme faabrikaa adda addaa deeme
siree kana mobilize godhe siree walirratti bubu'u kana funaannee erguunuma danda'ama tokko jedhe. Lammaffaa infuusionii amma bitame achi dhaqa'uu fi ganasu laawtuu mootummaan kunniin hojjeta ta'e infuusionii kana hospitaalaas kadhatanii maal godhanii isa kana guurree siree kana walitti guurree erguuf hin dandeenye. Qorichoota adda addaa kanas kan qoricha busaa kana qoricha malaarii addunyaa nama mootummaa Itoophiyaa fi gloobaal Afrikaa keessattis addunyaa keessattis fandiin baba'u gara ejensoota 10 jira waa'ee dhukkuba busaa kanaaf. Kanarraa faa isaaniin ejensoota kana dubbisanii horiif gargaarsi funaanameellee uummata kana bira ga'uu hin danda'a. Kana salphaatti godhamuun hin danda'ama. Ogeessota fayyaachi jiran sanaaf immoo horiillee walitti buufnee uummati biyya alaa jiru kuni ogeessoti sun riisorsii kana erga argataniiti yookaan siree kanas qoricha kanas infuusionii kanas erga kana hunda argatanii dhaqan akka isaan hojiirra oolan immoo waan isaan ittiin jiraatan kenninee fi uummata kana baraaruun hin danda'ama jedha. Garuu uummata imaammati du'i irratti labsame dhumaatiin irratti labsame kana keessaa baraaruun qabsoo addaa gaafa ta'an siin jedha yoo si deebiseera ta'edha. Baay'ee ulfaadha Dooktar. Imaammatuma mootummaatu seeraan seera addunyaas cabsuudhaan seera ofiisaatiis kaa'atee jiru seera isa jennu egaa seera mootummaa Itoophiyaati malee seera uummataa miti. Konstituushinii biyya tokko ittiin bultu miti seerri Itoophiyaadha. Seera mangistiiti seera mootummaati. Mootummaatu akka barbaadetti micciira. Abbaa barbaade achi kaa'e irraa kaasa malee seera miti kan namarra kaa'e irraa kaasu seera miti kan nama adabu. Dabballee mootummaatii fi warra aangoo qabantu nama adabaa nama ajjeesa. Biyya sana keessatti yeroo ammaa kanatti wanti salphaanuu nama ajjeesanii nagaan galuudha. Nama ajjeesaniiti bashannanii jiraachuudha. Hojiin salphaan biyya sana keessatti amma ta'ee jiru seerri olaantummaa qabatoon ta'e namatu olaantummaa seeraa irratti qaba waan ta'ee fi rakkoo kana furuuf hin danda'amu waan jedhu walumaa galatti dhimishaashatti deebisaa jirtu. Biyya akkasitti mootummaan hundee gadi qabatee qawwee of harkaa qabatee mana murtii of harkatti qabatee dabballee leenjisee ganda keessatti bobbaasee namoota uummataaf hojjetan kana yoo akka isaan hin hojjenne godhu kana keessatti uummata kana isin lama tuttuqxaniittu uummati kun garuu baraaramuu waan qabuuf akkasumatti taa'anii ilaaluudha moo falaaf malli jiru maalidha jettanii dhaamsa maaliifis immoo waloo irratti uummata Oromootiif qabdu maaliif uummanni kun. Rakkoon kun rakkoo dhukkubaaf beelaati. Kanammoo imaammata mootummaa of harkaa qaba. Dhimma kana mootummaa addunyaattis iyyachuuf ta'e warra seerota addunyaa kanas tuman irrattis iyyachuus ta'e international community himachuus ta'e uummanni Oromoo immoo dirqama akka sabaatti of harkaa qabu kana akkamittiin raawwachuudhaa danda'a? Mee asirratti maal jettu isin moo uummanni kun taa'eedhuma isin sila jalqaba dubbattaniitu hidhii xuuxuu fi miidiyaa irratti iyyuu qofaa moo hawaasi bal'aa kun. Hojii maalii hojjechuudhaa qaba? Uummata socho'aa jiru nagarru, uummata saba kanaaf bu'aa jiru nagarru, nama yartuu dhumatu waa tokko tokko daddarbachaa jira. Garuu akka hawaasaatti uummanni Oromoo uummata bal'aatu beelaa fi dhukkuba kanaan miidhamsin dhaamsa waloo kan maalii qabdu addunyaafis ta'e uummata Oromootiif? Ayyee, kunis onni gaariidha achumaan isa dhumaa godhannaa. Ilaa, wanti kun akkuma jalqaba irratti jedhee. Wanta tasa ta'e fakkeenyaaf beellii adda addaa addunyaa irratti kan inni qaqqabu natural disaster yookaan uumaan kan dhufutu jira. Tarii kan akka tsunaamii jedhee eessani Eeshiyaa kana keessatti ta'e kan galaanni guutee lafa balleesse nama balleesse hin jira. Ameerikaa keessatti yeroo adda addaa saayikiloonni adda addaa ka'ee nama balleesse natural disaster. Garuu impaayera Itoophiyaa keessatti wanti godhamaa jiru eksperimentii man-made hunger akkamitti uummata tokko balleessina jedhanii uummata kana balleessinee jilbeenfachiifna jedhanii imaammata addaa ba'ee jirudha kan si ajaa'ibsi. Kana qormaataan kanaan duras dhiyeessan ture akkamitti uummata tokko utuu rasaasa tokko hin dhukaasin barreessu jenereeshinii barreessuu dandeessa karaa barumsaa kan jedhu qormaata saayinsaawaa ta'e qoratamee dhiyeessan ture kanaan duras. Kan akka Biraanuu Naggaa farra taa'anii karaa barumsaa jenereeshinii haaraa kana Oromummaa harkaa balleessanii Itoophiyummaa kanatti cuuban baalona inni pirignaansi meeta dinna sidasiin jedhe kana shoo alaatti argisiisa. Irreecha sirbaa ba'aa miliyoonaan sirbaa
garu gara ulfa gara kesan yuru kulla da baloni sana kesa wajira to wana tila te tibatu maini surprise tibata akuma horra bilisom neje de yoga kuma lama kuda furi biya kana biya la kana diaspora kana jika banya madana ibu debute baani taani babbadan kana ichada walif tofta adata ini tadi majiru yaru amma badinsa kasi kana jalati kana tim bo undanda amu nuti akka oromoti gabrom nejra churra ababi yumma kenya abne jra churra yokani mo afufe kulla afufamne irran akka distid adandi bame churulu kejra ne kesi kenya limoti konuti galte paf goteni obar isatane jra churra sibila tane akka dubarti ulfami cagara kesa qabdu solid component substance qabdu sanati jra chuda fi mareen ilmaan oromoo gidduutti ni barbaachisa. Hojii maree qofa utuu hin taane hojii tiikamu tokko jiraachuu ni barbaachisa. Kanaaf waa shanin tuqee xumuruu barbaada. Tokko uummata amma imaammataan sanyii dugugaan irratti murtaa'ee jiru kana uummata oromoo walloo irraa jalqabee amma hararitti kibba boranaa jalqabee amma dhihaa wallaggaatti giddugaleessa ilmaan oromoo balleessuudhaaf sagantaa imaammata ajaa'ibaa balonanna pregnancy metodiidhaan itti qophaa'ee deemamaa jiru kana dura dhaabbachuudhaaf tokko wanti gochuu qabnu uummata sanyii dugugaa bifa akkasiin qindaa'e kana task force special irratti uumamuu qaba. Kana hawaasi gochuu hin danda'a, dhaabonni siyaasaa gochuu hin danda'u, lamaan isaaniis joint creationiin godhani task force waan kana qoratee waan kana irratti deep root ta'ee adeemsisu uumu jedha tokko kana. Lama, uummata oromoo firoota oromoo biyya alaa jiran kana sochoosanii qorichaa fi nyaata jiru mobilize godhanii bitanii mootummicha akka inni hin gashiine imaammataan akka inni itti deemu gochaa jiru yookaan dhaqanii waan kana fuudhanii balbala United Nations buusanii yookaan Geneva ta'u yookaan New York ta'u yookaan balbala dhala namaa jiru fuudhanii adaraa uummata keenya biraan nuugaa siree kana nuugaa qoricha kana nuugaa infuushinii kana nuugaa jedhan waan akkasii tokko hojjechuun danda'amu qaba. Sadaffaa hayyoota keenya bifa ijaarameen bifa qindaa'een sochoosanii seera addunyaa ba'ee jiru kana uummata imaam mootummaa jedhee jedhu humna shifta garaa isaadhaaf fiigu jireenya mataa isaadhaaf fiigu of sooromsuuf ofiisaa jireenya isaa akka dhuunfaatti of sooromsuudhaaf garuu saba guddaa fixuu qabu balleessaa deemu jana seera addunyaatti kaasanii seera hin qabdu sila sigaa impaayiritiin seera hin qabdu seera maafiyaadhaa garuu waan isheen ittiin adeemu sanatti kaasanii uummata immoo mana isaa keessatti haqa isaa falmachaa jiru kana dhumaa jiru kana bira akka dhaabbatu hayyoonni keenya kun bifa qindaawaa ta'een bifa sagalee tokko qabuun isa har'a hayyoonni tokko asitti uumamanii waa godhaniinan borimmoo hayyoonni PP yookaan hayyoonni Opidio yookaan hayyoonni Jinni Janka biratti dhaabbattu tun taane tokko ka'ee mobilize godhee ofiisaaf tun taane sabichaaf akka hojjetu irratti mobilize yookaan sochoosanii ijaaruun barbaachisaadha jedha. Afuraffaan humnoota Oromoo ta'an kan akka dhaaba siyaasaa adda bilisummaa Oromoo KFO waraana bilisummaa Oromoo gargaaru jabeeffachuu kana horiin isa ta'u yaadaan isa ta'u waan barbaachu irratti hirmaachuu isa ta'u sagalee kennu waan barbaade godhanii humna kana bira dhaabbachuudha. Inni shanaffaan waan an dhaammadhu paanaal diskeeshinii isin warri miidiyaa yaal bilisummaa waan ispeeshaal ta'e waan sanyii dugugaa uummata keenyaa irra ta'aa jiru yeroo ammaa kana sagaleen bilisummaa oromoo kan dhageessistan SNN dabalatee gadaa dabalatee miidiyaa dhaddacha oromoo dabalatee akkasuma kan deevii kana dabalatee sagalee shoonis hin jira. Isa kana waadaa miidiyaa dabalatee waan kana dabaltanii joint miidiyaa paanaal diskeeshinii dhaabbataa ta'e uummati oromoo dhufee haasa'u
Balon and pregnancy method in kun mali jede bae akani haso discussion ratika kesu kapto. Afufe fi ulfi gara garumman sa mali. Jarri kun akamitinu tigar gara majiru. Erga oromo of dabbatu te oromo gudisu te oromo ajesu fit ummali barbachisa. Why? Kanjet ankana? So chi akasi panel discussion yero yero dan ratiko pesitan. Wali galatimo umati Kenya. Namota kana ojetan bifa kana ojetan jajjabesu itidabalan ibama fakenya faka jalbili summa media oji media ojechu salpamiti media da choromo jalchala nis boyana nis akasuma devis akasuma benya nis akasuma namoni addada sabasani fojetan buato kotinargen yerosani rakutani mati sani rakisaniti ummati kenya orakasi kana brasid abate akajabesu wali galatti sochin addate tokko ilman oromo ke satt jalqabe dumi samo sochi wan hojje namakaran ra hasa ani demu miti hojji qabata mate deliver gochu dandeu qaba fakenya panel discussioni akoppa wajin mali ferge umata oromo fudabatu tay jerku mali fu umata oromo wajje sun barbaachis mali bosona ke satt qabsa umata oromo wajje mali fu gono ta dabli sun ma oromo manawi dia ke satt mit mali derge go oromo fit Marita kugoda arati. Wari mobi ya lakana tesani. Motumma kana degera. Achiti baata nigal galaga nama tesiribitan. Mahali sino romo miti. Ibeen kuni sinitin nagamu. Rakon kuni sinitin nagamu. Ummati takkabe ilandir. Ummata bishanirataye bishan ebo sajirtan kana. Ummata nyatarataye kani nyatakotate ingurane go chajirtan kana. Mahali. Mali afufe fi ulfi balon and pregnancy method kanjedu kanale addaba fanne irati sochina dawa muka banjeda ulfad ubudisuma. Ulfada jal Dr. Baro yorokesa nega arsa go tani gidduti kutani walgeise nubjet tani astuftani ammamo rakko bala yoromia kesati umati kenya fez gora juru yokanimo walanso wal kabajuru walu magalati rakko oromia kesajuru bali tani akkasuma simmo rakko kana furmaato ta jiran to qato qalla fakeesani ummata kenya waan u bacciiftani fi akkana ma quqa masabaati fi akkasuma simmo ogumma imma sanarat qabuusi radio bn maqaada geefata kenya f snnin ulfaada kaba jamaan isinjeda ayye ulfaada tiskeleto ganna geefatotaaf daawwattoota keenya sagantaan sagalee bilisummaa oromoo harraaf jenne kanuma hangamaatti hordofaa turtaniidha waan faana turtaniifis galanni keessan bilisummaa ta'uu jenna sagantaa sagalee bilisummaa oromoo roobii dhufuun hanga olitti deebinutti nagaaf fayyaa keessanuuf tura injifannoo ummata oromoof. Thank you.